Baarakallahu fiik obboleessi keenna obboleettii isaatiif gaafata nama nikaaha godhattee isiin biyya arabaa jirti namtichi biyya jira nikaaha hidhattee mallaqa itti ergite mallaqa kaan jalaa balleessee wal dhaban wal dhabna waggaa 2 rakkoo sanarra isii jirtu lola seenee gurbaan waraana tahee lola seenee dhabame jechumaan maal wayya jetti dura Wanni tokko intala tanaafi takka ummataafi takka murtii. Intala tanaaf duraa Rabbi sii haa laaffisu wanni ati gootu qaadii islaamaa ka naannoo keessanitti dhaqxee nama kana masruufa irraan arganne waggaa haganaa akkanatti jiraatte irraa narraa hiikuu barbaadettee faskii irraa godhu dhaqxee faskii sirraa godhan. Iyyannoo dabarsanii, reediyoo irra labsanii, joornaala irra barreessanii yoo inni deebii kennuu baate san booda faskii godhan. Takka. Faskii goonan eegasii abbaa feetee heerumuu hin dandeettu iddaan kee fixattee. Sun san. Takka ammoo nasihaa ummata guutuuti. Dubra teenna Rabbiin guddaan isin haa sattaru guddina fiitiin isinillee haa laaffisu. Rakkoo nama tokko mudatte odoo gartu odoo dhageettu nama lammatallee mudatu oduma gartu odoo dhageettu ka sadaffaa ka afraffaa ka dhibbaffaa ka kumaffaa waan nama gaddisiisaati. Sila ijoolleen biyya Arabaa jirtu isin maalif mallaqa dhiiratti ergitan? Haganuma callaa na fahamsiisa. An fahamu wanni haga ammaa naan galin an ta'a. Shari'aan Islaamaa intalti gurba'aa mallaqa haa kennitu haa hin jettu. Aadaan teennalleen intalti yoo heerumte mallaqa haa baaftu hin jettu. Gurba baasa malee. Isin garamumaa fudhattanii aadaa dubra biyya Arabaa jirtu jennee aadaa haarawaa takka baafnoo. Ta mallaqaan nama bitattu. Mallaqni isii kun odoo qajeela nama namaa bitee hoo kasaaraa fide harki irra guddaa. Yoo silaa mallaqni kun hin jiruu beekan namni dhuga'aan si fuudhee si wajjin jiraachuu barbaadu hin dhufa kun silaa achuma tafa. Amma addaanuu namni hin beeku intalti mallaqa qabdii mallaqa hirnaa ergitii taa'ee nyaadha isii taa'ee fira jaalalaan maraacha sagantaa baafattee dhufti duriyyee. Namni itti taphatame tokkoo miti lamaa miti. San qofaam wanni nama gaddisiisa takkitti yeroo lamaa sadi rakkoon gara garaa mudattu garta. Nikaa hidhattee mallaqa itti ergitee jalaa fixanii ifirraa hiiktee yaa Allahu ammallee ka lammataa nikaa hidhattee mallaqa itti ergitu garta. Sulleen jalaa fixe ammallee nama nam ta lamaan rakkatte agarta. Yoom namaa galti wanni kun? Mee waan gootan dhaabaa mallaqa namaa ergitan kana. Mallaqa keessan ifuma bira qabadhaa. Maquma keessaniin buufadhaa. Akkoontima keessan irra buufadhaa. Biyya gala. Guyyaa galtan dhiirsi kan kee wajjin wanni ijaarrattan teessa walitti qabdani. Guyyaa galtan wanni isin dhiirsi keessa waliin ijaarrattan teessan ta isin lachuutu. Tanaafuu bifa kana isinii dhaamu hunda keessanu. Mallaqa galdaataniin kanamee akka mallaqa kanatti fiddan isiniif rabbii keessantu waliin beeka hin jarjarinaa mee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ayya dhihaadhu obboleessa. Akkam nagaa keessanii? Nagaa alhamdulillah gaafii irra jirra yoo gaafii qabaatte. Akkasi. Ee. Hayyee barakallahu fiik. Duuba murtiin amma rakkoon jirtu ta irratti dubbatuu nama barbaachisu nama dhabame. Niitiin nama dhabamee maal taati? Amma namni keennan faca'e aalama irratti. Namticha niitii qabu, ijoollee qabu, dargaggeessa. Laaletu jiruun itti jabaattee waan godhu wallaalee galda ofirraa biyya keessa baqatu. Garam baqata adunyuma tana keessa addaan baqate. Kun karaa Suudaan kanaan karaa Liibiyaatiin Awurooppaa kana baqate. Kun karaa Keenyaatiin asiin Soot Afrikaa kanatti achi gad baqate. Kun ammoo karaa Yaman kanaan gara Su'uudii kana ol baqate. Seeraa ala jechuun wanni kun martu. Namni kun harki guddaan isaanii dhabama. Harki guddaan isaanii ni dhabama. Nama dhabamu kana murtiin isaa maali? Maal taati haati mana isaa? Maal taha namni kun? Biyya ambaa deema jedhee badee daba. Biyya ambaa dhaqu, bahara keessa du'u, achi as jiraatu, qabee namni gabra godhatee namaa hojjetu jiraatu, oduun isaa guutuma citte. Murtiin nama kanaa maal taati? Dura niitiin isaa dhirsa hin qabu jettee heerumti. Qabeenya isaa lafa qabaa, oorruu qaba, mana qaba. Obboloowwan isaa addaan qoodatti. Obboleessi keenya du'e jedheen dhaalani. Maal godhan? Duroonni tokkoffaa beekuu qabnu. Namni tokko yoo dhabame du'en jennuun haga du'uu isaa beeknutti. Namni tokko yoo biyya ambaa deema jedhee bade dhabame du'e jechuu hin dandeenyu haga du'uu isaa beeknutti. Dhabamuun kun nama gar deema jedhee bade oduun isaa citte jechuudha. Takka akka gurbaa amma himanii kana fakkeenyaaf waraanaa lola geeffame jechumaan dhabame. Takka karuma deemee karaa nagaa hin qabne keessa deemee achumaan dhabame. Ima dhabame jechuudha. Nama dhabame kanaan in jira jennaan hin duune. Oduusattu nurraa cite malee oduun tun cituun ammoo du'uun in mala jechuu nu garsiifti. Garuu al-yaqiinu laa yazuulu bishakki jedhan. Wanni yaqiina nu beeknu inni jiraatu. Shakkiin du'uun dhabuun amma gabbaate tun yaqiina duraan jiru ka jiruu isaa san bakkaa kaasuu hin dandeettu. Takka jedhaa dura. Kanaafuu duuba firri isaa obboleessi keenna du'e jedhee horii isaa qoodatuu hin danda'u. Niitiin isalleen dhiirsi kiyya du'e jettee heerumuu hin dandeettu. Haga du'ee isaa qajeelatti beekanitti. Haga murtiin shari'aa dabartee namni sun du'e jedhutti. Yoo ragaan dhufuu baatte inni du'uu, takkaa murtiin mana murti'ii dabruu baatte inni du'uu. Niitiin lafumaa kaatee inni waggaa 2 waggaa 3 dhabnaan fira kaatee heerumte. Nikaahni isii sun baaxila hin jiru. Nikaaha sanillee jara lamaan ifirraa amma wal fuutee waliin jirtu horii addaan baasuun dirqama. Yoo waa lama argaman malee. Yoo inni du'uu ragaa arganne malee. Yoo murtiin dabartee murtiin du'e jenne malee. Murtii iyyannoo fi mana murtii amantii Islaamaa galfattee manni murtii Islaamaa yeroo kennee du'e jechuu murtii dabarsa. Yoos akka nama du'e ilaalla. Yoo inni kun lamaan hin jiraatin ifumaa kaatee yoo heerumte nikaan isii sun baaxila hin jiru. Amma duuba hagam takka eegdi duuba intalti tun amma rakkoon laalas jirti. Dura bakka tana bakka lama gargar baafna. Nama tokko ka horii qabu ka waan intalti tun jiraattun guututti dhiisee fi biraa deeme. Fakkeenyaaf mana 2 qaba magaalaa mana kana keessa jiraadhu kiraa mana kanaatiin ammoo jiraadhu jedheen fudhadhu. Jiruun isii guutuutti qulqulluu jechuudha. Namni kun haga duuti isaa adii beeknutti takkaa murtiin amantii mana amantii dabartutti du'e jechuun kaatee heerumuu hin dandeettu intalti. Yoo inni ammoo homaa hin dhiisiniif hoo as jirti rakkoon kun olaana. Hedduun ijoolleen teenya ta'a biyya keessaa baqattee ala yaatu qabeenya hin qabdu. Intalayyuu yoo feete mana kiraa keessa dhiisee biraa deema. Kiraa waan isii naga tokko baafattu yookaan isittuu waa daddalagee waa barsiiftuu hiitii maali ofirraa kiraa baasa. Yookaan isiinuu mana isaanii jirti mana malee jiruu dhiisee fi biraan deema. Kun yeroo gabaabduu booda yoo dhabde hafuurri irraa cite masruufan qabu na qallabutu hin jiru jettee tana mana murtii dhiyeeffatti. Warri kana laalee kanarra faskii irraa godhuu hin danda'a. Irraa hiikuu hin danda'a. Eegi inni intala ofii masruufutu hin jirre, kiraa irraa baasutu hin jirre, uffata kennuufitu hin jirre, nyaata kennuufitu hin jiraan irraa hiikan. Duuba yoo ka inni waan mara lakkiseef taate intalturree dhiirsa tajamti. Haga yoomii akkanatti teetti amma dubbiin. Dubbiin jettuun as jirti. Tana haga kennuu hin dandayan. Maal yeroo wal dhabdi, bakkaan wal dhabdi, biyyaan wal dhabdi, haalan wal dhabdi, namaan wal dhabdi. Qaadii shari'aa islaamaatiif kennan ka ganda sanii. Isattu haala intala tanaa laale, haala gurbaa sanii laale, haala jireenya biyya kanaa laalee murteessa jechuudha. Haga namni kun kana booda hin jiraatu jedhu takka isa murteessa. Akkaataa jiru laale, haala inni itti deeme san laale, waan yeroo san achitti argame laale, akka namni jidduu san hariyoon isaa dhumeef kaan laale, waa hedduu laalee murteessa jechuudha. Ulamaa'in Islaamaa waa'ee kanarratti wal gayanii wal mari'atan waggaa 10 dura. Waggaa 10 dura Makkatti wal gayanii wal mari'atan. Haasawanii namni dhiirsi dhabame hagam takka teettee eegdii kanarratti qaadii gandaa ka shari'aa islaamaatii kennine jedhan dubbii. Biyyaan wal dhabdii namaa wal dhabdi. Garuu yeroon inni kennee eegi jedhuun sun waggaa tokkorra hin xiqqaatin jedhan. Waggaa afurirra hin guddatin jedhan. Hagas jala hidhanii fi taan biyyaa addaan kennan. Isaan godhan gartee olmaa'iin Makkatti wal ga'anii waggaa 10 dura bara 1434 murtii tana dabarsan. Maal jedhan? Qaadii kennine, qaadiin shari'aa islaamaa akka gandaa sanii kennine, garuu qaadiin kun haqni inni intala tanaan eegi gurbaa kana jedhuun waggaa tokkorra akka hin diqqaanne jedhan. Waggaa afurirra akka hin guddanne jedhan jidduu tana haa taatuti. Guyyaa inni dhabamerraa hibeeki. Guyyaa inni manaa bahee baherraa isiinuu ji'a 7 ji'a 8 teettee himatuun mala. Waggaa tokkorra xiqqaatuu hin dandeettu. Wanni inni eegi jedhuun dirqama. Hagas eegi na deebi jedhaan. Waggaa afurirra guddisuu hin danda'u. Ammoo waan zamana kana nama gargaaru kana hundaanuu gargaarsifatuu isa barbaachisa. Qaadiin kun. Social media kana keessa kaa'ee oduu isaa suuraa isaa namni argina haa beeksisu jedhee warra biyya san jiru telefoona erganii waa hagam dalaganii tarkaanfii hedduu godhuu qaban jechuudha. Eegasii waan itti fakkaateen qaadiin murteessa. Yoo yeroon qaadiin eeggadhu jedheen sumee waggaa 2 haa jennu fakkeenyaaf. Intala tana waggaa 2 eegii koottu jedheen. Waggaa 2 eegde waggaa lamii san keessa bakka hedduu bilbilanii bakka hedduu waraqaa katabanii dhaban. Hin argamne jechuudha. Qaadii yoos dhiirsi kan kee du'e jedhee murteessaaf. Waggaa 2 booda yeroo isii waajjira gad deebite dhiirsi kan kee du'een jiru jedhee murteessaaf. Guyyaa inni murteesse sanirra ji'a afuriif bultii 10 iddaa teetti. Dura waggaa 2 teettee fakkeenya waggaa 2 anuma jedhee beekaa waggaa 1 ta'uu mala waggaa tokkoof cinaa ta'uu mala waggaa 2 ta'uu mala waggaa 3 ta'uu mala. Haga duraan qaadiin eegi jedhee inni laalee qilleensa waan kana abboo yeroo hagasii keessatti oduu gurbaa kana arguu hin dandeenna. Hagana eegi jedheen. Guyyaa haga san fixattee dhufte waajjira. Yeroon tiyya dhumte jettee. Guyyaa san haga yeroo sanitti yoo oduu dhaban murteessanii dhiirsi kan kee du'e jedhanii murteessanii kennaniif shahaadaa. Waraqaa kaan fudhattee iddaa teetti ji'a afuriif bultii 10 akka nama dhiirsi har'a du'etti. San booda abbaa feete heerumuu dandeetti. San booda horii isaa qabeenya isaa kanallee gargar qoodatuu danda'a. Qabeenya isaa mana lama qaba, mana sadii qaba, jiruu qaba. Waan kana gurguranii firri isaa ka dhaalu gargar qoodatuu qaba gurbaan homaan dhalle fakkeenyaaf. Niitiin harka afur irraa tokko fudhatte waan kaan ammoo firri isaa haadha abbaa yoo jiraate yookaan obboloowwan firri isaa addaan fudhate jechuudha. Garuu murtii san malee hin taatu wanni kun. Asitti ammoo wanni wal yaadachiisuu barbaannu namni tokko kan niitii qabu yoo biyya biraa deema jedhee badee dhabame maal keessa isaa jiraa dhabne san booda turree gurbaan du'ee dhageenne. Nama inni bira markabni caphee biraa bahara keessa du'e takkaa karaa waliin deemanii shurxaan ariitee rasaa san dhooftee du'e santu hime zamana dheeraa booda. Intalti tun yoomirraa iddaa eeggatti gurbaan waggaa tokko dura du'e oduun ammoo ardha dhufte. Dhiirsisii waggaa tokko dura du'e. Oduun du'iinsa isaa ammoo ardha nu geette waggaa tokko booda. Iddaa amma taa'ii bultii ji'a afurii bultii 10 eeggadhu jennaan moo iddaan kan kee dhumatee borirraa heerum jennaan. Iddaan kan kee dhumatee borirraa heerum jennaan. Iddaan guyyaa dhiirsi du'erraa eegala. Guyyaa isiin dhageetterraa miti. Guyyaa oduun isii bira geettee miti. Guyyaa inni du'e ka duuti isaa argame guyyaa sanirraa iddaan eegalama jechuudha. Kanaafuu maal jennaan iddaan kan kee dhumate galgala kanarraa abbaa feete heerumuu hin dandeetta jennaan. Namni tokko duuba yoo intala tana jiruu dhiiseefi waan isiin jiraattu kenneefi rakkoo tokkollee hin qabdu ammoo inni biyya tanarraa dabre bira yoo haraama bu'aa fedhi tarkaana qabaa sodaatte dhugaa nafaqaa godheef waan maraa fedhii kanaan himatuu hin dandeetti qaadee dhaqxe abboon dhiirsatti hajamaa yookaan dhiirsi kiyya haa deebi'u yookaan narraa hiikamu. Harama seenuu hin barbaadu. Shari'aan qaadiin lamii kana keessaa tokko godha. Gurbaan hariira godhee yeroo hagasii keessatti yoo deebi'uu baatte sirraa hiiknedha. Ji'a 3 keessa yoo asitti hin argamin ati waajjira kana dhufin intalli sirraa hiikamte jedhee waraqaa ergaaf. Yoo gurbaan deebi'e taate yoo deebi'uu baatte irraa hiika jechuudha. Maal rakkoon addararu yuzaal jedhan shari'aa islaama keessatti. Wanni rakkoo nama fidaa hunduu baduu qabdi jedhan. Intalli tun rakkootti laa darara walaa diraara jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam. Miidhuun miidhamullee miidhullee hin gahu. Kanaafuu ifirraa hiikuu ni dandeetti jechuu yoo rakkottu diinaa kiyyarra gayaa sodaatte taa'ee eeguu hin danda'u dhugaa waan nyaadhu waan dhugumaa keessa jiraadhu naa godhe garuu an namatti hajamaa akkana jiraachuu hin danda'u gaafa murteeffatte saniin himattee ifirraa hiikuu ni dandeetti jechuudha. Warri gaa horii obboleessa isaanii kanallee yoo qaadiin du'e jedhe murteesse niitii murteesse murtiin tun ta nama hundaati. Obboloonni isaanii kan duraan gurbaan maashaallah duraan magaalaa keessa galtee akka gaariitti lafallee fudhatee manallee ijaarratee waa dalagatee oorullee qaba. Obboloowwan ammoo ofirraa babbarumsarra turan koobaa harka hin qabne jira. Obboleessi keenya duune innaan maarree rabbi nu haa araaramuti garuu alhamdulillah jedhanii horii addaan qoodatuuf warra dhufe kun qoodachuu ni danda'an jechuudha. Eega murtiin tun dabartee inni kun du'e jedhan. Yoo ammoo odoo laal amma dubbiin bakka lama jirti. Nama kana dhabanii murtiin dabartee du'e jedhee qaadiin dabarse. Eegasii intalti kaatee firraa nama biraa heerumte. Qabeenya isallee gurguranii addaan balleessanii addaan qoodatan. Takka. Nama tokko ammoo hin ture murtiin hin dabarre. Hin ture. Malaa warri isaa gandi isaa maal jedhe abaluu du'e jedhanii horii isaa qoodama. Jarri tun lachuun galte. Ka murtiin du'aa irratti dabarte. Saniif ka murtiin du'aa irratti hin dabrin lachuu jarri walumaan yaate walumaan galan. Horiin jara lachuu ammoo qoodamte. Maal jennaan, dura horiin isaanii ka ijji hin jiru kun deebi'uufii qaba. Dirqama. Manni isaa, lafti isaa, maaliin isaa deebi'uufii qabdi. Takka. Horiin isaa ka namni itti dhimma bahee du'ee ofirraa gurguratanii dabarsanoo. Looni, gaalaalee, re'ee addaan qoodamnaan namuu kun gurguratee kun gurguratee addaan balleessee gariin hin jira, gariin gurgurame. Yoo nama duuti irra dabarte san ta'e, du'e jechuu qaadiin dabarse ta'e, horii isaa ka obboloon isaa jalaa gurguratan hin argatu. Horii isaa ka jiru qofaa deebisaniif. Yoo nama duuti irratti hin dabrin, qaadiin itti hin murteessin, ka ammoo malaan du'ee dhabame jedhanii horii isaa dhiirta addaan qoodamte taate, horii isaa ka jiru deebisanii fi ka jalaa balleessanillee hundaa baasaniif. Tanallee bifa saniin beekuu qabna. Gaafin itti aantu. Egaa wanti isiin boossu kuniif immoo isa inni gadhiisuu dhabee utuu gadi hin dhiisin lola kana dhaqee achiin badee gaalaa wanti isiin bo'aa jirtu malee isii isa Tun gaafiin tama duraanitti walitti dhaa qabdi. Iddoo biraatti miti. Gaafichi akka kanaa. Hayyee ustaaza naa galatooma, inshallah gaafadhu naan jechuu keessanii fi Rabbi sirraa haa jaalatu. Gaaffiin kiyya maali seetanii, mucaa wayiitii wal jaaladheen ture, wal jaalanne, nikaa hidhanne, garuu halaalaatiin jechuudha. Jaalala keenya jalqabne osoo hojii haasa'u baay'isee nikaa hidhannee turre jechuudha. Erga nikaa hidhannee waggaa tokko akkas wal bira hin geenne, qilleensuma irraa. Walaaqin inni jaartii biraa qaba. Osoo inni jaartii qabu jaaladhe rakkoo qabu jedhanii jaalala waan ta'eef jaartii qabaachuu isaa nayyimee rakkoo qabu jedheetuma jaaladhe. Biyya galee jennaan, biyya galuudhaaf karoorfatee biyya galee na jijjiirame. Biyya galuu karoorfatee jennaan jaalala duraan sirriitti na qabu, sirriitti jaaladha, sirriitti na jaalata, natti jijjiirame. Erga inni na jijjiirame, ani amma booda hin barbaadu shamarra Arsii naan jedhe. Ani Arsiidha, inni Walloodha, ijoollee Walloo jechuudha. Hin barbaadu jennaan maaltu galee, ayyee rakkoo jirtu dhiifama naa godhe, waan balleesse, waan an beekaa balleesse, wallaalaan balleesse hundaa dhiifama naa godhe, dhiifama obboleessa kee jee gaafadhe. Dhiifamni ka Rabbiiti, ani garuu ani amma booda sitti deebi'uu hin barbaadu naan jedhe. Isa kana amma sin barbaadu erga jedhe, hin barbaadu erga jedhe jechuudha. Ni kenni kenna kun nu jidduu lamaan ni jira. Ammoo haa ta'u isatti hin barbaadu jedhe, waan maariitii fi waan taanaa kenne kana, waan yani gaafa sargii kenne sani an deebisuufii danda'a moo akkam, maaltu narra jira? An ammoo sirriitti hin jaaladha ammas jechuudha. Inni garuu jaartii ofii bira ga'ee jennaan sin barbaadu naan jedhe. Mee kanaaf ana maaltu narra jira? Kenni kenna kun jidduu lamaan kenna kanatti jirra. Hedduu lamaan nuti girri girri uumne kana jechuudha. Wal dhabne kanatti ni kenni kenna inuma jira, rakkoo takka hin qabu. Walaaqinni bakka kalaas inni sin barbaadu, ani akka duraatti sin jaaladhu, yoo akkanumaan nuuroo wajjin deemne malee jedhee, nama nama hin jaalanne akkanumaan nuuroo wajjin bultee ijaarratanii wajjin deemuun akkamiin taate? Haga galillee galinaan hin jenne, gaafa galuuf ka'ellee galinaan hin jenne. Hin gallaa, galee si wajjin galee hin araarfanna, mee rakkoo ta'ennaan laallaa, namni nu waa dubbatu yennaa an takka illee hajamu waa takkatti amma kalaas garaan na citee naan jedhe. Isa kanaa fi jechoota inni jiru kana keessatti ni kenni qilleensarraa osoo bira hin gahin wanta kana kana walitti. Obboleettiin teenya waan gaafattu, nama wahii wal jaalanne jetti. Qilleensuma irratti wal jaalanne, qilleensuma irratti nikaa wal godhanne. Eegasii an guddoo jaaladhe. Inni ammoo natti jirjiirma, warra biraa qaba. Otuma inni warra biraa qabuu beeku hayyamee galuu murteeffannaan gara niitii isaa na jibbe. Na jibbuu qofaa miti, an sin jibbuu, si an sin barbaadu naan jedhe. Amma sin barbaaduun naan jechuu kun nikaa keenya maal miidhaa jedha. Ati warra naannoo kanaati, warra naannoo ammoo naannoo naannoo jechuudha, Oromoo keessatti naannoo naannoo, ati warra naannoo akkanaati, kanaafuu sin barbaadu jedheeni. Ammoon isin gaafattu dura, sin barbaaduun naan jechuun kun nikaa keenya kana hiike moo hiikni girgirii nama nu jidduu seente kun jedhu. Yoo inni kana barbaaduu didee akkasiin ofirraa addaan dabarru taate, nikaaha baasii waan guyyaa cidhaa inni baaseef gabbartii maali maali maalii san anat deebisaafi jetti. Takka. Tuun ammoo nammoo nama hin jaalanne kanuma waliin jiraachuu hin dandayamti jedha jetti. Dura bismillaahi rahmaani rahiim, rabbii waan khayrii si haa laaffisu guddina fiitiini. Jiruun manaatuun hin jabaattiin ulfaatti. Obboleessi keenna intalti maqaa sii fuudhee, gosa sii fuudhee, gosa sirraa fuudhee, waa'ee intalaa kanarratti waa'ee naannoo, waa'ee gosummaa tuquun hin barbaachisu. Gosti soddaa kan keeti, obbolowwan kan keeti, matarra baadhachuu qabda yeroo hundayyuu. Gosa feetee haa taatu jechuudha. Naannoo feetee haa taatu. Eega intala isaanii fuutee ati hundi isaanii soddaa kan keeti. Tana dogoggora jechuudha waan akkasii dubbatuun, namnummaa wal dhageechisee afaan keessa deebisuullee waan gaarii miti. Sanachi bira dabarra. Tuun ammoo inni yoo intala duraan odoo niitii qabu ta biraa barbaade, yoo lachuu waliin horadhee haqa sii guutuu danda'e jedhu taate, qajeela toratu. Yoo kan barbaanne illee taate qajeela tiiku. Harkisuu rarraasuun barbaachisu. Takka. Jechi inni an sin barbaadu, si wajjin hin jiraadhu, sillee hin barbaadu jedhe sun, sin barbaaduun sun xalaaqa sariihaa miti. Yoo inni si hiikee itti fedhe hiikinsa taati. Yoo inni ammoo si hiikee itti fedhuu baatee isi mataan achi dhiibuu qofaa, sodaachisuu qofaa taate, saniin irraan hiikamtu. Sin barbaaduu qofaan irraan hiikamtu. Ammoo wanni baasii duraan inni baase, guyyaa cidhaa haa taatu, san dura haa taatu, san booda haa taatu, maharii haa taatu, hunduu isarra jira. Maal namni hin barbaadu jedhe isa. Intalti hin barbaaddi. Waan hundayyuu baasiin hunduu sittu qaba. Isii homaa si waliin hin qabdu. Maharii isillee guutuu kennuufii qabda. Yoo ka ammoo sin barbaaduu san hiikinsa itti feete saatellee adii himtee fi yoos iddaanuu dhumate, an guyyaa akkana siin jedhe hiikinsa itti barbaade, iddaan keetuu dhumate inni adii itti himi. Intalti haa fuula tokko deebituuti. Taan ammoo gaafeetu nu gaafatte, namni odoo waliin jaalanne waliin jiraachuu hin danda'ati jettu, een danda'a. Jaalalti waan namni argamsiisu takka waan ifiin dhufaatii miti. Arda wal jaalachuu dhabaattanii boru wal jaalatuun mala. Arda wal jaalattanii boru wal jibbuun mala. Ammoo dubbiin fuudhaa fi heerumaa jaalala qofa irratti hidhaan qabdu. Hamila irratti hidhaa qabdi, waan guddoo bira irratti hidhaa qabdi, waan biraa hedduu talaalantu jira. Jaalala qofaa miti waan ilaalan. Kanaafuu yoo waliin jiraattanii, wal quunnamtanii waliin jiraattan, jaalalti uumamuun hin malti. Uumamuu dhabuun hin malti, sun waan harka rabbi jiraati. Nu garuu akka laafaatti mana kee diigi siin hin jennu, haga dandeettu yaadii godhi. Inshallah rabbiin guddaan jidduu teessanillee walitti haa dhiheessu. Hamtuu isin jidduu jirtullee rabbi isin jalaa haa qabu isin jenna. Baarakallahu fiik. Yoo ammoo lakkii, ani ammoo hin barbaada, hin jaaladha. Inni ammoo lakkii, ani hin barbaadu erga jedhe, wanti inni haqni narraa inni qabu maalidha? Wanta gaafa gabbaraatii fi maarii isaa hin deebi'aa fi maariin ammoo bakka tokkotti qixa qoodama, qixxeetti qoodama malee muluu hin deebistuufi jedhan. Haa ta'u ammoo ani bakkee addaan baafachuu barbaada. Isattuu sin barbaadu naan jee osoo hin barbaadu jechuudha. Bakka kanatti, bakka inni naan sin barbaadu naan jee kanatti, qilleensarraa yookiin immoo fageenyarraa osoo. Mahriin kan kee waan isin lamaan waliin qunnaminiif wal qixxee qoodama. Eeginni si hiike, yoo inni si hiike, wal qixxee waan duraan jedhan san jechuudha. Yoo fakkeenyaaf 50,000 jedhan, 25,000 sii kenna jechuudha. Yoo duraan fakkeenyaaf 20,000 jedhan, 10,000 sii kenna jechuudha. Wal qixxee takka sii kennuu qaba. Baarakallahu fiik.